Jechama. Waan sadii beekiim dargaggoomtee akka fuutu, dullomtee akka duutu, dhibamtee akka dandeettiin humni keetii akka gadi buutu beekiim. Waa sadii akka sadii hin godhaa eelee hin woqaran, mooyyee hin qoraasan, niitii hin ergisan. Namni foon nyaatu waan sadii fakkaataam. Yoo caru qaroo fakkaataam. Yoo ija itti babaasu goota fakkaataam. Yoo gororu gowwaa fakkaataam. Waa sadii irraa haaluu hin bayan. Gocha Rabbii, ibidda nama guberraa, sibiila nama murerraa. Waa sadii irraa fagaadhu kun sadeenuu si balleessa. Waadaa nyaachuu, Hiriyyaa badaarraa, abaarsa haadhaarraa fagaadhu. Waa sadii qabaadhu, gootummaa, harjummaa, hayyummaa qabaadhu. Nama akkasii irraa fagaadhu. Nama faayidaa isaa qofaaf si barbaadu, nama yeroo hunda si sobu, nama sin kabajne irraa fagaadhu. Waa sadii sitti hin fakkaatin, namni callisu maraataa, namni dubbatu beekaa, namni cal jedhee si ilaalu Raatu sitti hin fakkaatin. Waa sadii malee jiruu kee fooyyessuu hin dandeessu. Hojjettu malee, kuftee kaatu malee, obsitu malee hin dandeessu. Galatooma.